Egaa intala ati haadha siiri ni teessa moo hin teessu nagiya keetiin taa'e Sumayyaa. Ati ammoo miyyoo tana ofirraa baasi darbi yeroodhaan. Isiin si dhamaatee ilmaan kiyyeettaa inuma sheekh akkamitti ilmaan kiyyeetta. Jaartiin tun jaartii teeti isiin si dhamaate miyyoo tana darbii ofirraa baaseeti. Miyyoo tana ta si dhamaaftee ilmaan kiyyettee inuma akkana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jira jirtuu daawwattootaa fi kabajamtoota qaqqaalii kiyyoo tub welcome isin jaa. Qaqqaalii fi gaggaariiwwan ilmaan Oromoo bika jirtanii gaa jaartii tiyya toonii irraa kaate qilleensa irraan isin bira haa geessuun isin jaa. Har'aan tanaas gaa kunnoo waan deemaa jirtanis gartanii jirtanii adeemsa sheenitti deemaa jiru. Waan gartee isa godhanii jaartii isaatis namni dhamaase osoo abdii hin ta'in kunnoo Sumeeyyaa Sumeeyyaadha jechuudha. Sumeeyyaan akkana jirti. Waan isin balleessitee adeemsa isin irra deemaa jirtu kan osoo argitanii akkanatti usuun tunis hin taatu dhagaa daawwattoota. Waan kana akkaan godhullee akka isaan jiran ilmoo tiyya ilmoo gartee hanqaa muradhu akkamittiin taa'aadha isheenii waan gartee irra ilmoon tun tasaati namni isa dhoorke hin jiru. Ifiif duraanis miyyoo dhamaatu san jala deemee miyyoon gaafa isaa sheekaa dhamaaftee akka feete gootee amma kun mana saktii qabanii hidhaa jirti jechuudha. Yoon akkanaan faayoo dhiisee teetti tashachaa jirti. Faayoo maal gooti mee? Faayoo hankan takkaas tuquu hin dandeessu. Qeensa irraa cabsuu hin dandeessu jechuudha. Qeensa irraa cabsuu hin dandeessu faayoo. Tuni maraattuun ifiifuu dhamaateeti. Namni harkaa isiin badu eessumaa as mudatte jeetiin barammaan. Eessumaa bikka hin taane bikka gartee nagiyaa tana mudatte. Namni akka hin feene hin taane gartee akka ifii fadhu wanti takka hin taatuuf himi. Kanaafi waanuma nagiyaatiin balleessaa jetteeti sheeka qabattee sheeka gubbaan faayollee akka barbaadde gootee jechuudha. Akkasitti kun ammaan tana qabdee yoo namni siif hin taane eega qabamtee jechuudha. Qabamtee jirti isin. Sheekni ammoo ilmaan isaa bikka irraa geessitus hin qabdu. Jaartii isaati, haadha mana isaati. Ilmaan eessarraa geessiti? Ilmaan bikka irraa geessitu hin qabdu. Ilmaan gaa ifii fi dhamaafee mijoomni Sumeyyaan baana dhamaatuun tun isii haa dhamaatu. Akka hin taane gootee isaa gartee silaa wanta godhuu fadhu nagaan jiraachuu fadhu isaa dhamaaftee isii dhamaase malee jaarsaas akka manatti hin galu. Ifii dhamaaftee kunnoo karraan deemu jirti. Ammaan tana isii dhabamsiiftee silaa ilmaan akkaan bade guddisaa ilmaan ajajaa ni beektan isiniis. Ilmaan ajajaa akka badetti guddisuun hin ta'u. Nagaan gartee akkaan badetti hin qabee cafaqee isii tana kuchiisee jechuudha. Isii dhamaasee maraachee takkaa karra baasee karra baafteetii dhamaaftee maraachitee akka isiin gartee ganaa hin deebine. Akkas gootee jechuudha. Ilmaanis akka fayyadatti miilaan irra deemtee sheekaas dhamaaftee jechuudha. Wajjin jiraachuu deemtiinsa akkas na fakkaata. Haalli isiin itti deemaa jirtu kana. Koomentii jala kan daawwattoota akkasii immoo akkasii miti. Waan kana share like subscribe warri mana kanaaf baaree taatanillee subscribe godhaa share godhaa waan kana nama argu. Adeemsa isii miyyoon tun itti jirtu jechuudha. Namni akka kun gaarumaa mee daawwattoota keenya miyyoon dhamaatuun tun hogguu akkana nama goote. An gaafa saniin yaaboo dhaga'i. Sheekha waan kana jalaa dhaabbadhu hin jenne. Haa haftu nuyaasi du'aan tunis haa haftu. Inni kute eega kute na qabattee jechuudha. Na qabatte waan kana jalaa gaafa siin taa'e jenna. Awwaa hundaa takka takkatti hin gaddiigu ta'a amma. Waan kanarraa yoo taa'u baatte isheenis. Sheekhan si hime ilmaan keetis ilmaan keeti. Isiinis maal jaartii teeti. Waan jaartii teeteef ilmaan biyyattee isii hiitanii akka isiin if hin beekne gootanii hogguu isiin akkasitti miyyuma tana isiinarraa gabbaasi miyyuma harkaan dandeenye faayoo. Nama tokko beeku hawaasi godhe nama san harkaan dandeenye ni beekta. Isuma san akkasi dhamaaftee jechuudha. Miyyoo san amma mana sanii baasu qabda hatattamaan. Sheekha miyyoo san gartee hatattamaan miyyoo dhamaatuu gartee si dhamaafte tana hatattamaan baasu qabda ammatti. Hayi ilmaan kee ilmaan keeti maaliif hin baafneeti? Akkamitti jettee useetti eeyyaa'u? Mee akkamitti si dhamaaste malee miyyoon si dhamaafteeti inuma akkasitti taa'u jirta malee silaa jaartii ta'e akka itti jaalattus ni beeku. Jaartii ta'e itti faayoo tun faayoo nama isirra jaalattus hin qabdu. Nama faayoo tanaan irra jaalattu tokko hin qabdu jaartii ta'e qaalee ta'e akka itti faarsitu. Kanaafuu milyoon sedhamaaftee jirti sheekha. Isii tana daftee baasuu qabdi Sumayyaa tana. Ifirraa fageessuu qabdi miyyoo tana. Dhaabamsiisuu qabdi. Ilmaan kee ilmaan keeti jaartiin tee jaartii teeti. Isii sanii jettee. Alhamdulillah ilmaan kee ni jiran duraanis. Eenyu fuudha? Ilmaan sheekaati. Namuu isiin tun wanta taatee fi ilmaan kanallee gaa yoo gartee dhooytee ilmaan kun xixiqqaa harkatti waa ta'an jaanii fuudhanii qaban malee eenyu sirraa fuudhee ilmaan sheekaati kana ni dhabamsiifna jee kararraa geessu qaba. Tokko hundi isaanii ilmaan ni jaalatu. Ijoollee namni jibbuus hin jiru. Kanaafuu miyyoo tana dhabamsiisuu qabdi biraa. Tana haala siirii. Saboo maaltu maal nu bitate biyya tana keessatti namuu wooma bikkuma gartee namni nagiyaan jiraatu hedduu deemeetuma waliin laaqee waliin dhamaatee akka isaan gartee jireenya isaanii kana fashalanii gartee jibbanii keessaa yaanu akkas godhaa jiran jechuudha. Dhabame isaan haa godhu. Uummanni Yaman tokkoon isaa hundi isaanii kan nagiyaan dhufees hogguu xiqqoo taa'ee badii biyya tanaa ni harkaa akka itti jiraatan. Keessa seenee keessa gangalatee waa'ee kana gubarate. Wajjin laaqatee wajjin akka fadhe tahee jireenya isaa kana nama nagiyatti gartee jireenya bareedaa jiraachuu jiru kana laaquu kana yaadan jechuudha. Kanarraa Rabbiin najaa nu haa baasu nuti. Uummata as keessatti ififuu dhamee kana. Dhamee akka itti biyya tana keessaa baana. As keessa nama dhamaasuu malee eenyuutu gartee mataa fi kanaafuu yaadanii bara. Nama mataa fi kanaaf yaadee nama kabajeetu nama namnillee nama kabaja. Duba jireenya namaa hunda laayitee akkanatti jiraachuun ni ta'a. Egaa intala ati haadha siiri ni teessa moo hin teessu nagee keetiin taa'e Sumayyaa. Waan gootus hin qabdu biibuu qabamtee jirta ati. Qabamtee jirta bikka sanitti yoo nagee kee barbaadde nagiyaan karaa gartee duraan itti jirtu karaa jireenya kee duraan itti fooyyeffachaa jirtu deebi. Yookiin Sumayyaa ni dhabamtaa miti ni dhabamta. Sheekha ati ammoo miyyoo tana firraa baasi darbi yeroodhaan. Isiin si dhamaatee ilmaan kiyyeetta inuma. Sheekha akkamitti ilmaan kiyyeetta? Jaartiin tun jaartii teeti isiin si dhamaate miyyoo tana darbii firraa baaseeti. Miyyoo tana tasi dhamaaftee ilmaan kiyyettee inuma akkana qabdi. Ilmaan kee karaa sirraa dhaquu hin qabu. Darbii miyyoo tana nagiyaan firraa baasi. Hayi akkam jettan daawwattoota waan kana mee koomentii jalatti kannaa isinis yaada keessan. Jaartiin tun jaartii isaati moo jaartii nama biraati? Ilmaan isaaniiti. Hayi duba fuudheetii akkaan fadhee akka isin nagooteen ta'a jechuun ni taati hin ta'u. Kanaafuu sheekni miyyoo san firraa baasee gartee haa hojjeesu. Isiidha taa akkanatti isaan lachuu laayitee faayoos akkanatti dhabama godhee haa musalmaan gartee musalmaan kabajaa qabdu jechuudha. Taa kana daawwattoota keenya firraa baasee ati miyyoo. Insha Allah hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagayaan nu turaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Isiniin jaa uummata koo bakka isinis baga jiraatanii nagayaan naa tura hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti.